Impannisu kirarako nampar pata gadibuse ani hinila luhalako isanana enamarse dimmiko ya turu akka jirutti hundumtu ni ta'a yeroo isaatti hajanko ya bulu akka jirutti hundumtu ni ta'a yeroo isaatti sababini waaqessuko sababini faarfachuko alarra jajje miti sababini lallabuko sababini faarfachuko alarra jajje miti sitti kufera Yesus ko boqonnaa qaba keessiko sitti kufera Yesus ko tasgabbii qaba keessiko namni haala ilaale jaallata siduwatu halalal gofta dimmiko ya turu akka jirutti hundumtu ni ta'a yeroo isaatti hajanko ya bulu akka jirutti hundumtu ni ta'a yeroo isaatti sababini waaqessuko sababini lallabuko halarra jajje miti shalom shalom nagaan sinif ta'u hordoftoota miidiyaa barii akkam jirtu fayyaa keessan isinin jecha ani obboleessa keessan faarfataa guutaa dha egaa YouTube channel kiyya shaasha YouTube jiru linki wa YouTube korratti tuttuqamanii jiran kana gadi qabuudhaan fuuloo fi biikorra seentanii linki wana achirratti post tan gadi qabuudhaan shaasha YouTube isa jedhu subscribe like fi share itti roobsan dhaamsa kooti YouTube kana yookiis immoo miidiyaa bareedduu kanarratti yeroo dhiyoo keessatti faarfannoota koo kanneen kana booda ganaa hojjedhu fi faarfannoota yeroo darbe hojjechaa ture interviewwan lallabaa fi faarfannoota worshippiiwwan waliin dubbii namoota drama fi kanneen kana fakkaatan qabannee miidiyaa barii irratti dhufaa jirra ammas itti garuu ani obboleessi keessan miidiyaa barii kanarratti qophiilee kana qabee dhufaatii osoo hin jiru isin immooyuu shaasha YouTube jedha seenaati subscribe share like na godhan naamsa kooti baay'een isin jaaladha shalom